akkata no jedhen beekaafani qulqulleessa jechuudha saaniisa akkatti no jedhe beeka. YouTube channel iki akam jirtu nada kesani ega wan kalesa simfana mare de oje tu tanjira kalesa isa sana no je de je tu forba sabiye kesa sana manini nama askesa sungurti injira sungurti adi injira zinjibil injira zeiti injira itu da namoonni baa'een garuu waan hin taane warri barreessaa olta hin jirtu jechuudha. Anuma fakkeenyaafi hin beeku jechuun hin argine jechuun biyya keenya tuffachuu miti bar. Naka gurmuu rabbashti hin beeku jechuun biyya keenya xiqqeessuu jechuu miti biyya tuffachuus miti. Namni ta'u tokko namni akkanatti komantii naa barreessita hin jirtu. Anyways. Biyya ofii biyyummaa ofii jedha biyya kabajamtuudha. Namoonni baay'een immoo jechuudha akka biyyoota sanaa biyyoota sooressaatti warreen naa barreessitan jirtu. Habiibooche biyya keenya unkaan hunda argachuu miti meeshaan isaa si dhibashi habiibti. Qodaa hundi asitti qopheessituyyuu si dhiba. Tartiiba nama sana argachuun baay'ee ulfaata jechuudha. Gosa isaa hunda argachuun. Nulfaataa jechuudha biyya Itoophiyaa dabar. Innaa tokko immoo biddeen malee wanti biraa nyaata ittiin fakkaatu kan jedhes jira. Yaa maaliif seetan beektu? Shiroo biradistii makana bichaatti hojjettee isteewwan misira ta'es maal ta'es inni kaan garuu qibaaxxirrisaa baay'eedha na affeelii na danfisii zeetiidha na xabbasii kana meeshaa isaas hin qabu. Kana biddeen filate egaa biyyi keenya durattumaa kaasee aadaan Itoophiyaa biddeenidha. Yoomiyyuu immoo nyaata biyyoota kaaniitti hin barru jedhee amanaan. Egaa maalumaaf kunoo qopheeffadheetiin jira dinnichadha. Dinnicha qopheeffadheetiin jira. Missira. Yaa mokoroni. Timaatimii kan biraa maalan qopheeffate shunkurtii adii zinjibila kan biraallee irra keessatti gochuufanii akka gubuuf jechuudha wantichi akka gubuu barbaadame. Kanaaf wanti kun baay'ee bishaataa jira. Dinnicha itti godha baay'ee bishaate waan ta'eef baqaatan si jalqabe anamma viidiyoo. Biidiyoon bane malee qaataan jalqabe beektu. Kanaaf isaan kana mogol faanaan al tokko bisheessa jechuudha. Kanaaf hordoftoota har'a hin hojjetamaa jechuudha. Garuu ilaalee bakka garaa garaa jiru wadhaddadha mooti namni kan hojjetatu jiru tokko miti. Bakka garaa garaatti haaluma garaa garaatiin hojjetatama. Naa tokko immoo keessa baahee namni akkas jedhee komantii naa barreessa jira. Awwaggaa 10 duranii waan kana hojjechuu jalqabe akkamitti gaafattaa namni naan jedhe jira. Waggaa 10 dura hojjechuu ture yeroo biyya keessa ture jedhe abbaan ta'e. Yaa amma fakkeenyaaf namni aan kana hin beeku jedhee akka waanii mo'amaa. Wayitti namni ilaalu jira bara. Namni kana hin beeku jedhee waan sana hin bara dirqama jechuudha. Kun amma isa sinnaa barreessitamis ilaalee gogalli keessallee sartu godhe ilaalee amma kuna hojjechuufi jechuudha. Tun jaallatu. Dhageessani. Kanaaf namni hin beeku jedhee nama sirriidha nama waa baru. Kanaaf ilaaltota keessan osoo gaariitti gootanii gaariidha. Yeroo namni kana hin beeku isiniin jedhu akka mo'amuu fi akka waan kufaatiitti warri lakkooftanii soorii isiniin jedha. Dhuguma dubbachuun dhugaa waaqa takka dalageen beeku maaliifin soba qophaa'e takka takkitti dalageen beekus nyaadhees hin beeku akkanatti hojjetame
شبودا كون نيا نيتشو ندلك نيتشو شبو ميت ندل دركا مرامو تنافو أنا ما يا رباتي كان أفعل كان هو جد روزي نه جد دوران أما نتنسى دوران كيوم روزي سرقت نج فوني نونا ندلجا مكانسا تونا داني لدلجا سوري pizza ndelega jede wan a argade ela kuna siniti me fakenya wan a chi na hojete yo jete mesha sa ni kabdu argatu nande su yo mana gudda qabate yo mana qabate yo kan kete mesha lele itti chitte bitachu dande sa mesha lesa tambra wanta agra tsana ti hojete ndel ojete tulle wolfana ala tuli hin argatu supermarket ti gudda dem temale fakenya pasi supermarket gudang hanja damu magananya jera sawa supermarket kana bu habiboche rogalta ni shiro da makesan misiru makesan kusini kadama ay tuga kallali sira ini kambaramu qodum tisai qodame kan ga digure masani ne karban sai ta sani afu musha to shiro te kana ma bicha dana jetta to qodadi kunin ne riga sa mai kano je taule sananan dafele kananan dafele mallan gode mallan gode na kana da hasini ya da maluma ko yo qabate yo mana qabate yo qabenya qabate yo wahinduma qabate yerusal ful gote doju mulle fide ojettu didanda garu biye kan yake satti na mamurasa wara ogge qofatu akafe enyaate akafe de hojjeta tamale nika mbeku nitu wanta jofu wanta jeta mu wanje mu mbeku na naka sisi ninja da anahu haraga yero jar qawati na fana kurra sisi ninja da daqiqa wa daya tu bawun qaba bayin de mami kana tinaka to amma kuma tin godi ne cuda amma kulleti marran jira wanta yi dinicha sun furti zaiti kana ke mami ratti na ke tsam akaso jose ni mo barbarrelle tinno shitti goda wan biye kenya wan defi okoko As the first time I'm making or cooking shorba. Jangan rasa ni timbak kat ini mu, kasalamit. Guys, timat ini tiga dah. Timat ini. Sabo deh bayangan debi aju. Dekik ambain erat. Bishanin tina ka inu shi wuha wuha takka so chose ni bishachu ka te jirti dinichi shi echu dama nin kadena nin kadada as geji re echu dama dinichi ki ye bishatera bishantas kan mafakata kan mai cuda ashabo litti godera amma mali nitti goda setani shungurti adibi zingibila kan nitti goda cuda silalle litti godetin ture ammas ratti naqe cuda akka gubutti wanti sa akka gubu barbada mai rubai wanza biye kenye kesat orra fi
قرافي يرو وتعلم فانا مكابو كان بودا بقى اما مسرة سنة تقودا مسرة نموك امامي توكو توكو تقودا امرتي مكروني تقودا هاي تشو امت امر الرقية تنجرا اقا اما روزين اتنا مكان زمان روزين جدا مسرة مسرة نتقودا امر الرقية هنجرا كان هكا كان سركية كأجائباتي كان فكات ورفتو تكية أكو من سنين جاي روجل كبافي نوجد إيان جاي روجل كبافي نوجد صبوني سمبر باتشسو أما وانتيا في كون يرو سرتي دامفو امامين تيغود ايكين as the last of the in the macaroni تيغود ايكو امامي تيغود ايك امامي تيغود اكوني لما كان اقابك اكنا بودا رو مكروني تيناك موري رايكو last of the eid macaroni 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 kan tiniti bishani ho adani namshe sedon dane bishano adan afele jechu na bakka kana bakata هو أوان دي هو أنزا كمكروني كان سريت وان بشي سوفي كان فكاتا كاو جينكي يارا هردفتو تاكي يا حالا كانان دلقيت انجرا زفرستي وان زيرو جا كنو تي جتشو حالا كاناني قبئي فنيتي جرا كاماس نيلا اللستي أبا كان إلما كان أفورة قول كل صدى واقع تقول إيب بفاما دا دروي إيب بفاما دا أما سني لالا دي سوهر قمباي أريفي دا باي بريدا akkatta no jeddem be kafani qulqulle sechu asani sa akkatta no jed beka